Surprise takkaan sii qaba. Dhaggeeffatu kana booda ijaan si agaruu dhiisi. Sagalee kee dhaga'uun barbaadu. Bilbila kiyyaratti ammaan booda hin dawwalin. Hawwiin kiyya guddaan haadha ilmaan keetii tahuu ture. Guyyaan anaaf gaarii ture garuu boodara gaddattiin jijjiiran. Jarjaraan waraabessaa gaafa horii ciniinaa jette Oromoon. Akka malee fi bakka malattiin nama dhugaan wal jaalan dhabe. Hello Habibi. Wayii Habibti. Akkami nagaya? Nagaya Habibti yaada kee malee. Maali battee bar? Habibti anumaa guuteemi. Dhugaa si yaade. Nangeessu malee Habibti. Waa'ee si gaafachuu barbaade naaf deebisi. Habibti rakkoon qabu waan barbaadde na gaafadhu. Garuu wayii natti harta. Habibti dhugaa sitti na waan fete na gaafadhu. Osoon siin waliin barin dura bultii jaareetiin ture. Maal haasoo jirta? Abbaa manaatiin qabaachuu ture. Garuu amma addaan baanee jira. Dhaggeeffatu kana booda ijaan si agaruu dhiisi. Sagalee kee dhaga'uun barbaadu. Bilbila kiyyaratti ammaan booda hin dawwalin. Eegaan jeeni bilbila kiyya irra cufeen booda guyyaa 3 wal hin qunnamnee ture. Guyyaa 3 booda bilbila saahiba kiyyaratti teekstii barreessite. Duraan dursee jaalallee kiyya kan jalqabaa addaan bahuu keenyaaf hedduun gaddee jira. Ta'us Rabbiin waliif nu hin qoonne akka ati jaalala dhugaa naaf qabdu laaluufiin sammuu kiyya keessa wantaan siin jahe san dhufe. Anis eegaan siin jahe booda deebisaa sirraa dhagahe hedduun gadde. Hawwiin kiyya guddaan haadha ilmaan keetii tahuu ture. Garuu ati fatanaa kuftee jirtaa. Ana hin irraanfatin. Ani ammoo bara-baraan si yaadadha. Jireenya haaraa jalqabeetiin jira. Waanuma hundaafuu cabe. Egaa naan jettee bilbila irra cufteen booda guyyaa 4 booda deebistee naaf dawwalte. Eegaan bilbila jalaa kaasee isii dubbiseen booda akkana naan jette. Hello Habibi. Wayii Habibti. Eessa jirta? Karaa gubbaan taa'u jira. Surprise takkaan sii qaba. Surprise? Maal rakkoo qabatteeti? Anuu karaarraan jira kottu ayyee. Hayyee dhufee. Ayyee. Surprise siif qaba gaafa naan jettu na wajjin walitti deebi'uuf deemte jee hedduun gammadee ture. Garuu isiin ammoo kana dura jireenya haaraa eegaluuf hin deemaa naan jettee turte. Akkuma jettetti jireenya haaraa jalqabdee jaalallee saaree qabattee na agarsiifachuuf natti dhufte. An gaafa isiin si duratti bultii ijaaree abbaa manaatiin qabaachuu ture naan jette san dubbii hin hubannee ture. Hayi Mabrina surprise na qabdu kana. Waan amma dura naa jettee ni raaffatte. Dhaggeeffatu kana booda ijaan si agaruu dhiisi. Sagalee kee dhaga'uun barbaadu. Hayi Mabrina ana dhiiftee deemuuf moo? Waan amma dura naa jettee yaadate. Bilbila kiyyaratti ammaan booda hin dawwalin. Waan si godhu kan qabu.